ta oromo ake sa kasne terkampu kana bisu ma oromo akasmas inya kana ipsa ami abao bo ami kenya ana ipin den sa jorati base akasmas rako wali galen pareti aga dan fa afrika ke seti wani gama etra somalia masriti deni etopian wazanati debi kemu da dabu soda ishi ke sagal che juru fi ala sana rati kesoran yado jaba ke sasente fi ala dada sana kendeste sana dora abacu lokana mo gama diplomasi ti wazanat muraf tetapi jelkabu karora bal akwatan imareta tuan inal sudan yado toko toko si koma yado kan imota agenda lo nomor mo beku kabu jenu fi rakole umatar mora gajran kalanye uba ki sudan jalak ya bagana gaan ofte ati si bagana gaan olar gini agenda dua raya gala omena ke sati akuma baratame ke sauga akara de devi angkasa tuwe Ugotan jan abi yemen anggot be brai piar def oromon wulitan se ni tan raga tre sana waratan tipe lepin yoro de tapsi jet abi yemen bi farati afan de madi bate anggot tre anggot sana ra anggot sana tursi kacura bi namoto wali kap sai de balate iba merat imu de sana bana guru ya da namoto mi yan sani atama kama tu danda yoro sana anggot ko abun danda abju moti tata atiki yan anggot te umata ko beti be esanen merka fe shela wan jadi sana wan sana sati ya de ju sana anggot sana tursi kacura jocok kafi umata ratif acu Kembali ke soal injil berarti fracu, namun itu izari kecata ani dapat sani sanangan aka nama mager saba aga anggur lari di abra suka suti gegese alas ke orang oke sati bakar cepat tiu gerilo gaji aje cah samci kudedin mani jalabu bukarin gege fomajer semua gak udah aman bisa aratin beltu ke sawo ga ama milisha dulu mata undang kabu wajah ke sa kabu sana furani mishuma takalin sanigara lepe lela jirani furani dulu bututi beltu nye empariti ke sajuru butuma umara kana wulaka ada fakata ni dengutu jita majri cudan desa cudan karena bor jinak dia empariti rati malfida atau bawa untuma yu kontrol ke cudan daani lako gudan sikit ala cudan ma cudan amno isa bol egeri hari isu ara ormoni jana kanan warren teso abi yemad egu afi jara majram kanani umen yomu dua sama ma anji fa majra cudan aga dubati nufa bengi ke sati naku mani ati dua suti gaya cu ega kana wal kota rumah malfakata ayo jalan di galatomi ega kuma atu kasu vial titi sir mekuni ega gama anjara anggo tidufe asiti umat orang mutu lati rakko gidura hamat bagi fomature ega ni aku mau lini bainu sir mekuni ega dufe wagga jang kana ke sati erga impair kuhun defame wanti mutu ta armandu lata ature kasir na kananta itu cara je cu sir mekuni sir na nazi sir na umata kae saat rabu kisai kae nyasa sami kae saat rati ajesu je cu Egani insir nukuni aku magala anggo tidur fe umat orang mau terati militeri istiti okani komandi warana tim bula katur temale asa buci sati ini orangnya kes edom bula turut kecil yang dulu cura akhirnya kita mari di sabun ma sabah balese ini ma ada sabah balese sabu hawa sabah balese Ethiopia jala tusan ijar afjecha wanto takana akat itu imam mata itu fajar ma turut je cura karena aku orangnya kes sama tuja buya sedang kan kes sati opayo lalle edo undati mana gubun jira fitan jumlah jira mati kau sahuta ini makanya tulis ini orang bersama orang tiga ini kirun jira nama kara gubade dergagesa jarti manggudo kara gubati ajes mun jira je cula kana oji raga oji yo ka apne mu lita ormia kana keta ti edo won gara gara ke sati gudo gara gara ke sati tati makana kana rawa tama jira je cula kana fi anu hakenya fi bahon laga ke sati anu taka sasiga jima ajo ke sati kita anjulan ukam sun te abam sisu aje kan jira je cula lita ormia ke sati bahon faka tu kanani anu taka boji cokorsa kintu kara begi babu gambir ke sati dagadis tok ajesani kanju anu tebra ke sati mu kita anjulan jira kandira kondala ke sati mu mati kapsa ota jumlah hidun jira karena mana ini horor guru Allah dari sisi anu tak jima dan tiba kesati sami cik abenya jira kita anjira jima dari kesati sebelum alfa kartu anak guru kesati sebelum alfa kartu ini umat jumlah hidun kuni darbe darbe yang sonta ini yero yero tu guya guyaran jira je cura kena Allah dari sisi sebelum alfa kartu ini kan berada gago tapa gaya mona lembi ti hunang guru malifi waran nisa lola kabat roti akan mana jira cabe anu fevi karena mata orangnya kesati hanggu guya rakan ti lola tu dema jira antevi waran nisa guyaran ibatama doa ola ibatama mada ola kumatama bada ola Iti batama bojama oleh jechula. Nando awati di fumal fakatu kanan, hanga kuta warana gurguda ti warana sabit na awan jeruf, kana baka busu jere, dalga gota mana baru sari, kara gubara, baka edo gara gara tak wati fa, ukam si baka bashana nati, dure lenji warana ti gura ti kanjur, lita shagar ano ta aka bako ti beke sati fa, kita jumla jira, kara bashagari mo ana darra ke sati, fintali amalati umman urumu ukam samun, kaya sati rabu kaun, ajefamu, di fumal fakatu di tifu fe ti kanjuru, bulu badali ke sati, ano ta aka dabu hana cawara ke sati, kita jumlah jira guria jumlah ke sati si tiba kana matu ama jira hoje mira ande manne se ala tigani digani amma mo isa kana akara debia gamo isa ijara fa jani yero ummara ite dirke sisani yero jaru bate mo kabenya ketira akara ti sibu kasanta ajira wal magalati sirni nazi kuni ummara woro motirati duguga sanyi warala sajitu pakenya fi gaba sa tiba kana humara it commission ni basito ko biyon heddu ka toko
Bita mirgota namoma oriya kese tiga gefamaju amara kese tiga gefamaju tiga kese tiga gefamaju hala impairati tana lanchise gabasa base gabaju tuda bile mirga namoma ti falmani yero gagarati tati wantana saru gati kesani sati si sati kafra tani tini gabasa jirani lechura kani tati oriya kese ti taama jiru ugumati adunyan agini male wani sila nadi kama kana motumma jatuni lenka buje chura maalifi abi yamadi ulaga motumma jalka wara yuka ase hinguru mafia gari naziti oriya kese nano wara kese wani chasam buchisa umata tibito kanyo lechura military state debita jirti oriya jalka wara kase waga jan kana kese ti military state ram bulaje tiwanta evi kulimo garanti de mayo jenera le tani tarata udanda isa badi ta udanda wanta evi halor miya ke isa jaldan di gabau mati kamien tuna gereja ega kuma tu kaste berkawarati stiku ya le oromia bakar tu cukati lakon kun babanda tejera lakon kana pakenya vi gudinota oromia ati kaste malatis arage ke sati butanya cuwete kabanya cuwete kabam sisu ajechani ana boset bahasa gar akasmas duda la bora ke sati adan tu mujido kam bolcha ke sati rawata maju jabata usa agar ali bancu kala ke sekitan dewan bisoto ke sekitan namun aga wasale ragal gala gala ni afan romo number charge adda basudan kalau ni dama karate le sama maka jam ode fana macu gani ni desa adama ke sekitar kokasi ja arsi ba persin ta ke sekiti bale lecu ke sekiti buji akan ma borani medan kamu buji ba buji ta ke sekiti maka orang musuh romo digertu sani logistik sani ti sensa iman ke sekiti sensa orang musuh romo tijamu dalam aja jaban rata awat aja akawali galati sana tidak berarti magalot aka adama armaya galaka dan awake setimo bishoftu da berarti man ninjira tota digu baketi gatu digani yo barbalan mo kan kaisa mi tijani digama to debisu isa digama yo tikate investment diwa ti lola coba tamu sira ti digame bi faara ti nakwa mati kaste standar di kanan jaru berkama ama ta bi jere kokoro dan bella jaru chu kadoni wan jere to garaba di wati jere ni ka agar te wasamu sani kese bin kofa aka ti tatu wan ajja sani ti ala wa gochu ndem desu jechu akata jiratu akata ti natu tonda ko lesi mutesu kulubi dima kabatu tabusa akata ti tonda ko nyata mu kabu na migenya kulubi dima nyata bi fakam berarti nyatu kabu dire agani si kaut na mutu jara makana itu jara amas jenya awasa ti bi fakana fidura bi kulin dum dum mani dara ke sagale umanni wan isa to akata sa roti darbe bara ka rontani de kame yoro ni bara to kana wal kawatin sensi pala mato ko pala ma sani ni soma kana mon moto tani somi kuni umata kana mi ajra na konto ke sagale ga jira wana kana rako umanni ke sagale kuni yomi fi somi ku mali wanjeru ala ijarsa tin bukati minna mota jalan digamu ra wawal kabatu yoro ni se ifa disa kapani ifa disa ka jumto ko ifa kana yoro ni ni ko yoro bisu aga ka wali galati ra ko amani tijar kabati jenne ko impare tin tiyo nami tal jade bisu minna jalati ise yu o fi wal nyacha ra ko ngu ra ko bisu minnan e ve kam ti arga chu a so cho wal kabate adunya bat mara ti arga chu a demu wal kabate yoro to ko ti revolution ni umata warasi umata yu eure danda cho jenne da abi ibare da abi rakina kana da abi yoro initi duwaya jadi ini sudah cukup dahulu agama dan baju. Enggak sunah kajur tete, aku akan pun berada batal kajuran ini. Warna ini semua ada kapsan. Aku lagi galat mau warna ini semua orang bakota ada data kami berada cuti kerja. Nih kamu warna ini semua orang mau tidak benar. Aye, aku matu jete jalan di egani warna ini semua orang mau yeru amatana edo gara-gara kesati terkafir berada cuti kanjuru. Buya onkolesa kuratoko goti cuci warna ini semua orang mau zoni lita beri nak kena mulaga ana ansaden cangka bilgerin udah karena terkafir mona warna ini segina itu sen furate ini. Lalu tuh tabel segina tuh baju se kurasan majese tikanjuru. Tanaman ini Mesha warana akama rahi kurani ifi rasasa pikeni yokani mo birena kuma toko rahi kurani gali dan tak absorbi semua rumah tifasi tekan jiru buya onkololesa kurana masih di rumah fakta tuni zoni melita kesati lita walaga ana mana sibuk kesati bulci samagala wangki kesa terkampi furateni heddu shi ajese heddu madese tekan jiru mesha ni gara-gara si rahi kurani gali dan tak absorbi semua rumah tifasi tekan jiru itu mafu huni simoyu terkampi turun kak kabe kan buya onkololesa sagari goticha warana bulci semua rumah zoni gidu galesa kama shagari ana darra ke tarkafi furateni lotota dina soddo mission ajese ekato bamoyu madese tikandiru lotota murasa boji tikandiru egani lola kana kesati injifanyo bonsa dal mesati kandiru bihol fakatu ni godi makana kesa ana kuyu kesati tarkafi furateni lotota dina heddu ajese heddu madese injifanyo bonsa gal mesati kandiru aka woni galati ega warani bisuma oromo eddo so indesan dangesin bako so indesan dangesi yero no so isan dangesin ka e finfinne galati lolu tijira warri kalesa gidamirra finfinne miti qabso finfinne jirti gede ashrofu harra waran magidami yursantu Finfinne Marcelo Tigra waran bilisu ma oromo yero magana ti tarkafi wan bonsa sama kenya abda chizu fura chu tigra akoli gara tarkafi ngaba gumati na brejukano fa kara jaldandi ayi shugudo gele to ni ega hata kanfi ngaba ti yati misiru ko zicho wana musuma oromo tarkafi bonsa fura te chu tu fura sama kenya sati zoni ki baba arsiba anam se munisa ke sati ngolisa protoko tarkafi dalisa anam nisa baka ada ganda bujicha dodda ko jero ti tarkafi fura te ni kesuma jiban jamadi ko ticha senan dagani jamadi lamadati mugai ngoto tem pare fura jise eja maro tase jira kanamales wobon gudum arsi ba ana ya tsake sati ta kan filalisa onkolisa dal terbe da bisana kesa onkolisa dal odatin difano bon saga message jira
ganda ana itu sah ganda buri jerman kesati terkampi curug kafreteni jifanmu bon saatan lantaran jina abutam sedi terjusudan sedem segal madu cabaran terkampi retrete madise garabu batisi dek sejira suni itu sah jocun magala itu jara agama kashin fagatu termamun nama bulu karena jifanmu nama senati dalmai bon saatre akawali galati godina arsiba fasilita kesau zoni kibaba kesati jifanmu terbe karena dalmai bon saat usa ilala kamen drum guru arsiba ana sre kesati si bujak alisa terkampi barisa botjuan semua orang mukretini lantaran dina era injivan lantaran dina lantaran injivan membunsa agam mesejra petelit sedih terjadi sudah shan madese lantaran musik nasa di itu nuri arkan kabel jujur kami malas guna zoni muda albuda akasnya zoni arsa dia kesatu zoni bah kesatu botjuan semua orang terkampi barisa fracajra terkampi bakoto kota kota fruta musawba niatorki musik nani akata siasa safelu suci ofisati goluti fajaran mukjicha yeroni kumanti adang kutuki terkampi ni serata pertama akan ibe yang dibuat ini agak miri komenti kota aja komenti kok komenti ama buaya aku mau lihat itu nih enggak ada gara-gara kasih gara televisi ini kayaknya udah berarti arah udah berarti orang saat ada itu berarti darbani garu bisa gimana aku bisa gimana umat terus rawat aja gula bisa gimana di parti kita tidak ada dia kemarin bahasa ini mata berangkat gula aja aja coba karena itu juga karena terkampi bonsa buat itu coba aja ini cuma coba kan sekarang aja dia coba ini gama itu saat tidak ada enggak bisa gimana abi yang merfa itu orang TPLF dua ijarti ama anggora injere waraka abadu laga mada gema berufa kasus gursa sani anggun barawa yani tangkan nami maka kapso romu a cuban gale yur terati bade ayu gom fava amamu yoro sanas abu cedi gu abdi mani ami yoro nufke sabazu abu berawun desu abu sanat isan mo pipi tibe biani galu ama anggun isan berbaru nima leker gala kami fi bala jirenya sani garu maka nati jirat ujica kapso mbi semua oromu galma gere badi sani sana bahasa kamu disini fi badi sani okwa cuta kapso mbi semua oromu domu kabdi cubu kapso mbi semua oromu tidak labu untuk ufuk amaj ami ibang kan isang ko namati malu jucha juru orang bisuma ormo akan di kamu akan mencofi wadira kat abad urati oh jucha turun karena mo ikatis malah kan ukena orang bisuma ormo nidi ngayro ngro dibata turun arga turun ama abi yang merfa jara kan ajumar ya tani jimalisin wana kan abar resi hati mo kan aku dijadamu itu irsa bahasa nya akina gal abdiri re ama yunda chane ngariyama kan agi ngu wadir maata do wajina tukani BBC UAV milani do inde sanyi fi ovi asof season ovira kan asof season media bara malah bubar badu kini mo video hazara malah gawu wansa naga wantan damat jir already one of his ani kopi sani akan ni sani ma sani ra dafi debi go tu kalau mau berani jual tu dafi debi si wame boleh ada lagi kamu berada kan aja ani di media yang kubis ofis ani ti alam jisma raya itu entire ti ti jadi ani bakasana sani ti semua ke wanda wanda bani ori situ bu wanda le ni ti oksemu wanda yang kenali wanda ma irat berani tu ama agi ni ti karena tu wanda berani tu karena sani ti dia yang bakal nanti bahas semua uga jual ugan fangkawan fanyani bukti jadi bisa kena rajra karena mereka nanti malu bati apa wabun di sini nangka di arkat ibu bati gandal cuit di kufera wan di ukti bayi itu be interesting gitu kan jadi be ya ada kayak nanti mau kodi jalur gari dah jalan dia ga wanti kuni wanti bayi salba turi mari fuy jenne tapi cu wanti karena defensi guru fuy kani mau counter attack cu fuy bisa karena kambas dia curi wanti serabat dia curi mari fuy jenne umman kayaknya umman normal balta kahubat tuh mana di sini nak ama dewi dewi sani hingga jalan kamu maju curi mari di kardi sini tindem tuh kan yo lalte bah kardi bah ya dua har kuma fi dilla kani bugesani debi ani ohuma sani tol fatani jechura mali ko jenne amma fakenya fi har ki karana ga tibiri amma le hinde bu wanta jaram jechura jal ta barati o ka sunu bilsiginan rako ibde jiru karana ga hatin furu dafi di heyuma mola yokan dan desi ho jenne lale jal ka mara tuyu in dan desu jechura rako ibde ndi yasani sadar ka karana ga hatin furamu bira darbe jira jechura mali ho jenne ka ti wana vanto ko si ka sunu dan dale jechura inni to ko fedi ka bi bilsiginan mali fi o so ka beni lubbu namota kuma ta mambade lolli ka bati bi fasani adim sifame in bayratin rako hama ga dam hama radese sadar ka diplomasi tin kufte sababa internal problemi ke sejeruni bi fakana rangge sudde jechura inni lamma pani mo seina bi yasani kesati karena negara tidak kau jurufitan negara ini malah kau caturan abisnya darbat itu sani asih ti malah kata kamu turun aja cura wanwan doain aja cura karena aku sehingga impian rati wah sani saya mau jadi sini ya mau jadi cura ini saya paham mau istirahat saja asa siasa yang sani mau politikal istirahat sebab barang wan karena solve gue cura cura problem ini aja cura karena gue curan desi bilang kenapa hindan desu aja cura malik ijar si sani holola shira hana sami cha ajesu bukesu karena berarti jangan tewan tevi karena vi dan desi sani ingkar dulu bukti sa siasa wan ingkar devi wan karena furung dan desu cura ini apa fan wan karena gara karena negara tivite hujir oh cura vi malah kau kan dilakukan sih gara aja cura pakainya yo flete dalte oli galte territoria ti gede famio dalte toki kita gara gara hujir oli jira wan ira bara kamu jadi cukup bisa malah vi sama bara kau di nade di ari ti gara pra hujir oh cura dalam jadi cura karena vi dura if sabit sini nambah sih kau wan bisa sih malah sabdi sa gua deh karena sana malah catur kilometer to kolas bela sagalta misagal ti dunne filanna kilometer ibale dele yo kuma to kotai iba sagal sagalta misagal dunne tinim taki ti kofa babanna karana gati jere kuni so baje chula isma kara mal je chura waru makale sa wajin hoje chajrani hada le debi ani akawani
Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddu galeessa sanyii yookaan qaama biraatiin hoogganu walitti kaatanii jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo yeroo gaarii taanaa ajajaa olaanaa fi ajajaan zoonii giddu galeessaa jaal abdii dhugaa BBC wajjin gaafiif deebii godhe dhageenyee jirraa jechuudha. Inni lammaffaan immoo ka arraata irratti as ba'anii gaafiif deebii godhan itaanaa ajajaa olaanaa maal akka dubbatan dhageenyee jirraa jechuudha. Kanaafuu murni sababa badii yakkootee dhaaba keessaa dhiibamee ba'e waamicha gochuu jechuun bilisiginnaan bilisiginnaa waamicha gochuu jechuudha. Kanaaf maaltu deebaa jira amma biyya keessatti wantoota odeessa konfiirmiif ta'e achi keessaa qaamnu keessaa qaama biraan osoo hin ta'in bilisiginnaa keessoo bilisiginnaa keessaa hoogganaa olaanaa bilisiginnaa keessaa wanta konfiirmiif ta'e odeeffatu arganneeni maaltu qaamaa jira jenne waraana bilisummaa Oromoo horizontaal konfiliiktii keessa warraatitti wallaachisu kaawwaamanii kaarratti dhiisu kana fayyadamuudhaaf divaayid ruul fayyadamuudhaaf wantoota godhamaa jira jechuudha. Waraana bilisummaa Oromoo qofaa miti dhaabbileen siyaasaa Oromoo karaa nagaatiin qabsaa'an biyya keessa jiranii bifuma kanaanii kaafaa'oo keessattis diigumsa uumuudhaaf yaalaa jiranii jechuudha. Kuni kaardii bilisiginnaa isa dhumaa itti fayyadamaa jiru Tigraay irrattis kanuma fayyadamaa jirtu jechuudha. Paartiileen siyaasaa warra saniitis addaan diiguudhaan fakkeenyaa fi garee Dabrasiyoonii fi garee Getaachoo jedhanii bifa kanaan deemaa jira jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo maal godhe isa kana yeroodhaan dursee argeeti faala kaatee jira jechuudha. Warra yeroo wajjin quunnamtii qabu haxaa'ee of keessaa balleessa jalqaban jechuudha. Kanaafi ibsa dhaabni baasees ifuma kanaan muuxannoo muudannoo rakkoowwan qabmoona qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti armaan dura muudachaa turee fi amma maaltu akka deemaa jiru kanuma ibsee deebii warra kanaatiif deebii gahaa ta'e deebisee jechuudha. Kanaafi kaardii bilisiginnaa dhumaa gangalchaa jirtu isa kana divaay ruulii yookaan immoo adda qoqqoo deebituudhaafi warruma ofii kaleessa haala mijeessitee fi miidiyaa BBC fi VOA intarviiwuu goosiftu har'a deebitee waamicha gootii waan ta'eefi kuni dhara waan ta'eefi uummanni keenya bifa kanatti akka kanatti hubachuu qaba. Egaa akka waliigalaatti ibsichi waan sadan tokko of keessaa qaba. Waraanni bilisummaa Oromoo jalqaba irraa kaasee haga har'aatitti adeemsa maal keessa akka ture. Adeemsa kana keessa jalqaba irratti qabsoon bilisummaa Oromoo waggaa 150 kan ture fi bifa jaarmiyaa itti taatiin waggaa 50 as kan ture kana keessatti rakkoolee moonaa qabsoo bilisummaa Oromoo mudachaa ture. Kana ibsa keessatti maa inni midhumaa waraanni hoogganoonni waraana bilisummaa Oromoo yeroo ammaa kana hoogganaa ibiddaan qoramee akka sibiilaa jabaa ta'ee as bahee kun immoo dhugaa faaktii lafa jiru maaliif shira bilisummaa keessatti hojjetamaa jiru osoo warruu iyyuu waliin ga'ee mari'atee dhufin waraanni bilisummaa Oromoo fagootti ilaalee asii achitti argaa waan ta'eef ibsichuma kana dubbata wanta bal'aa baay'ee qabu jiru ibsa kiriir ta'eef ifa ta'e waan ta'eef kanarratti namni ibsa isaa guutuu bal'aa isaa ilaaluu danda'a waan ta'eef wantoonni jiran kan of fakkaata jaalladhani. Ayyoo egaa akkaatuma kaate bilisiginnaan wanni guddaan jalqabarrattis kaasaa turre yeroo adda addaattis kaasaa turre ilma gatamaa jibbamaa xiraa akkuma yeroo lamaan fa'aa dubbachaa turan paartii ajeeffame xiraa'e kanatti foonii gochuudhaaf warraaqsa afaan warraaqsaa dubbachaa turanii erga sana laphee uummataa argatanii booddee immoo akkaataa isaaniif ta'utti achi turuudhaaf tarkaanfii fudhatan ajjechaa namoota hedduu uummata kana qalbiidhaan cabsuudhaaf yeroo isaan tarkaanfii adda addaa fudhatan agarra. Tarkaanfii kanatti dabalatee namoota jajjaboodha jennuuf uummata duguugaa sanyii irratti gaggeessuudhaan wanni kun miqaa ofii yeroo dadhabu immoo achi as deebi'anii paartiilee karaa nagaa deemaa turan ABO bakka lamatti cabsu KFO hooggantoota isaa akka nagaadhaan hin jiraanne dhiibbaa gochuu irra darbee amma immoo KFO kana iyyuu bakka lamatti akkaataa isaatti wal bira dhaabbachuudhaaf deeman ifin namoota achi keessaa waraana bilisummaa Oromootti immoo Ahmadii ba'aa jiran maqaa waraana bilisummaa Oromootti ba'aa jiran kana hojii walitti akkaataa isaan itti hidhuudhaaf tarkaanfii taasisantu jira jechuudha. Kun maalii jedhan KFO qabsoo bilisummaa Oromoo karaa nagaatiin gaggeeffamaa jiru kana keessatti bilisiginnaa dura dhaabilee karaa nagaa dhaabbachaa jiran ifatti aasaan bilisiginnaa qeeqan yeroo adda addaatti kan argaa jirru hayyuu Oromoo qabsoo keessatti hangafa yookiin immoo gameessa ta'ee Piroofeesar Mararaa Guddinaa ilaali yeroo adda addaatti dhugaa jirtu dubbachuutti dubbatti nama hin jenne nama dhalootaaf fakkeenya ta'u agarra. Isa kana namoota akkasii qofaa tamsuudhaa fi diiguu dhaaba jabaa bilisiginnaa caalu ittiin mokkota akka hin taaneef hojjetan dabalataan immoo akka hojii isaanii hojjenne irratti hojjechuu dabalataan immoo namoota ta'anii diiguu fi akkaataa barbaadanii waan isaan jedhamu qofa raawwatan dhaaba akkasii akka ta'u irratti hojjechuudha. Kanatti gadi fidanii amma ABO keessattis diiguu waan jedhu maallaqaan diinaa waan jedhu haalluu gonfaafaa fudhatanii kaanitti hundaa'anii shira adda addaa siyaasa Oromoo keessatti eegaluu maaliif si caalaa ati maalidhaa kan hojjechaa jira san hojjechaa jira nama akkasii keessaa dhabame nama kee keessaa dhabame gosa kee waan jedhamu dhaabicha keessatti waggoottan lamaan kana ololli adda addaa geggeeffamaa ture jechuudha. Namoota qabsoota lama qabne ilaalcha qabsichi irratti hundaa'e irra deemurra waan duuni haasa'u namni alaa dhufaa maqaa maadheetiin qarshii 5,100,000 kennuufi qawwee tokko kennuuf bireenna tokko ittiin bituun isa kanaan dhaabicha keessa galuuf tattaaffii hedduu godhan. Kun immoo qaruuxee dhaabichaati yeroo adda addaatti akeekamaa ture yeroo akeekamu kana hedduun irraa dhaga'uu hin feene waan akka namni tokko qofti olaantummaa isaa mirkaneessuudhaaf deemu jarri immoo namoonni tokko tokko dhimma kana dhaabicha akka inni balaaf saaxilama hojjetan immoo da'oo garee godhachuu ganda godhachuu dhaabicha adda addaatti yeroo deemu argaa ture. Kun sanyiin fa'a waan bilisiginnaa waan haaraa miti maaliif kaleessas quunnamaa turan maaliif kaleessas adda ba'aa bakka akkasiitti aallisii ni haanja'a akkaataatti waraana bilisummaa Oromoo kan biraa as ba'aa immoo dubbadhaa miidiyaatti dubbachuu haala kana Oromoodhaaf ibsa sagalee jalqaba ba'ee yoo dhaggeeffatan haala kana Oromoodhaaf ibsa akka isaan ba'an dubbatan akka Oromoon hundeeraa diigamu waraanni bilisummaa Oromoos gaafa dhaga'u maaliif jedhe hoogganatti beekaa adama hoogganaa zoonii yookiin immoo koree jiraawwachiistu akkasiitti jedhamtee namni si beeku tokko yoo baatee rakkoo dubbattee dhuguma dhiibbaan sira geessiin jedha waan as keessatti beekamu waan as keessatti hojjetamu sana hin dhaga'u namni egaa sana fudhattee yoo ilaalte arallee sagaleen ba'aa jiru arallee mooraa sana keessa waan jiru yeroo adda addaatti rabutaa kaasne maaliif jennaan akkaataa itti odeeffannoo argattutu dhabama waan keessaa hojjennutu jiraachuu akka dhaabaatti haalli kun faayinni akka quunnamu Getaachoo Guddinaa akka quunnamu
kumbalito warana keza. Jera kamitina koji chajon. Warana bisa dimata karaya tiga chajon. Laki moyo simfura chumi tiyo chitaptani. Dwer abatan misha sini kenine. Kawwe rasasa isini dabanle. Yolong tani chiti daya batan. Achirati dabaratan zoni lia dada kesati asa ijaratan. Umna tatani. Achiti sa dwer abachu. Warana bisa maormo. Ugan halmara jumbo abachu. Yokana moyo umna jaba temo sana lafistani. Umna jaba ratutani. Ibisa dimata ewojin nagarani. Dientu kanjeru. Ega warana bisa maormo. Bisa kita ada kumpul mata kantani pagar sisa aja kum kabinnya atau mira drama sani film sani kampanye lese dia yang fatih cur BBC media le prinsipil media untuk kau baca dan dorot undang uga jurusan sana lupa curhat isan itu jalan fashion lese cur atau ini gambar orang ini alam ini jalan fashion lese gue kata tuh apa bawaan ini amo bisa kita ini orang ini semua orang mau amar aku keso ala dadat info cuci aku di rumah abang tuh kayak sama nanti aku di rumah sana mau cuci tuh di rumah kan amo apa tamat ani sabali lan organ aku pamit tuh wanjal gamen dua tanim jalan malam dua tanim aku pamit wanjal sabali lan lagi ini wana rali aga ajru wana rali hiwa ini gadibas ala ini mjese dina tu si mjese akang kapsa abin summa kama bucha ajru tiro kwa asajru toko hi media af mjese af jesu hindando wafal maal taga maal tujra maal tujra maal tujra di rumah sini bujra kana jecho ni mjese ufer gate ega mjese fiyo jariku maal jiram simma ujimu jo chajru hecho wana ratke ujita mimti kana maal jecho ega isa kana rati umani kenya dama koka baale kamrani ama ali iti de majru kuni sanyin yoroga la garati wani emi go chatre fi ojo chatre wani nama de majru kan alba kambuni fi bois boruna hajicha boruna hajicha nami wala dadati irati ojo tu tau danda nami ake chiti iri wechu uga jira dabati uga ta kambati sura uga isi namota fakke si an de man jara iri uga jodi nami mani wani ti betu jaka barati kami bisi gimana ala si jese ti ate ugu makasso bisu mawa mora tura yesi jochi sisu danda wu jechu aga babati kanaf imma kana umani kenes ala kana beku danda wu kabaha jechu jereni mami jana warani bisu mawa oromo uga ti abati lelu aras kapso bisu mawa oromo ti abati Madol lo lakan teto e mani kenyo kambe ku didi ari ara rai rai ara rai rai ami bisikin na jumar ya cude mukuni bisikin na alam jesu kuni bisikin na kanyi jaja jum alam jesu ni fe kata jum na tidak bala kaja kita cile tidak bala didi ari itu fa gona kenyo kanaf madi olo la acira ke aba aba obo maka bale su ab aka umata bale tifa teman kam kan nama toko kan bisikin na tibu bura cu ab kaya jeda me hato jeda me dima me ama bisikin na kope se basi du dara bisikin na mota sana matai e jete tausa Ugal alam mula caca aja cur. Alam di galati jauh lade. Atau dalam ini abis cerita tiba abis cur. Afkan dua orang kanan ke. Wan ada wan yang kamu. Daru no kompetisi mana lagi? Kardi cuma cuma kardi mana ada mah buang kamu. Amu orang itu toko tima ka di kum saat ini. Di no kum jitu dalam ada baca lagi Ada baca nabi kamu sehera itu kata tiba. Bicara muda abu ranti ti falu kan jadi. Oke ni umur agak agak tuh. Acu dua. Lakau no jin dia karena umur sa. Fumara fidu apa kandani? Fumara sana dan sisu fusa kandani. Mana bisa dinati? Ini semua. Orang teman ini terang kanan ke. Ugal terumur abu jitu aja Kemarin video kan dendengnya, akhirnya aku viral juga Amira. Jika karena tidak apa nih, gama orang lebih segini nanti nih, nih gama aku yang parah itu, dan kabar itu tidak berapa. Tapi jangan di galat kami, gama aku yang parah itu sementara ini, kami tidak sekarang konklusi juga rumah terjadi, wan sama dia untuk ko, yo lalai mafakirnya sih, dia kesi sama sama dia majelis ini, parti kafau kesi ti, adandi berapi, gari jaratan ini akan jalan kani, nana sani odi fande sih, kama tika biati terus, odi sudah akan isuti malu aja nih. Kafa oke sa namu tamu nawi ka malakan ka mu anggo ke manifi go wom sani party ground defa curap sa ganta siasa hundi akka kope fatan di timbul mata hundi akka kope fatan ka daga juru jechu kana ke sati ta ti wong kana ke sati war share hodali tani ke sati ta toni ayu gon fa fanis akka ke sajiran kan bra moyu ati si jerani ni sa mi fijirin fanis akka ke sa ko da forniti kan daga nye kan ma wal kabate ibsa shimani sabisa ke satu wanti koni ifat ka ejra jechu ma jere ke ejra toko lo to ta kana ga fa ndufani awasati maku urati ni hojeta motum mani cimeti jera lama fa yo rako ilalcha yo kanimo gara gara mani lalcha tisojira te karana ga parti naga hundi fatani motum mani gumsa ga hagu dafi iti bubu dan danira me duga duga curafi parti karana ga rin kafsa u kafa u fi aba u bi jiru oliti jira in baira dan desati waru nila ira kutaniti lam shesani la fakani filan no so nirmatin mari bi yola sawar jira san so nirmatin ite te sabe tinfini ko fatau tigira tu diro sani hundi jira digani bi fakana tigira berzeginani arara son taini yokan if sanaga son taini kardi horizontal conflict wali wali tibuste fakkesite yero bita chura wanta gore je chumbar bada gain pirati ti wanda bu in pirati ke sati mal tu de ma majra yo jende gain pirati ti wanda binu in pirati tuni gali rako hama ke sa ka jirtu kara ke sati rako siasa hama rako siasa mo rako na genya dale rako chima ke sa ka jirtu o arga ti kan jirtu wal magala ti in pirati tuni failed state erga jenne ole bu bure jira chura biji ta kayo kani mo state ni to ko failed state era murafi criteria wanto ta sila butamu kaban main tan in pirati yero ma ka ke sati butate jirtu chura hunda sa Fakenya fito ko security assurance nagenya lamire nami naga ambaye galu nami naga ambaye galu men pasang ganda hindendo mali fojene nami kaya sata jifamat ganjiru butama kidnapping kita ati ganjiru malaga gugudda samamat ganjiru
qa'ee isaati irraa buqqa'aati kan jiru wal waraansa ciccimaat gaggeeffamaa jira jechuudha. Nageenya lammiilee kabachiisuu dandeessi hin jiru zeeroo dhaa jechuudha. Inni biraa immoo law enforcement olaantummaa seeraa kabachiisuu dandeessi hin dandeessu. Akkamitti lolli iddoo hunda keessaa fakkeenya fi naannoo Tigraay keessaa bahee naannoo Amaaraa keessatti gaggeeffamaa jira jechuudha. Fakkeenya fuma turuma kana keessa naannoo Amaaraa keessatti hidhattoonni faannoo baankii Abisiiniyaatii fi baankii tokko keessa miliyoona 76 ol harkaa fudhatanii deemu miidiyaa naannoo sanaatu gabaase jechuudha. Kuni maal agarsiisa? Law enforcement olaantummaa seeraa seera kabachiisuu bilisummaan tasumallee hin dandeenye jechuudha. Finfinnee keessaa namni yeroo itti butamu saamichi yeroo daangaa darbu malaammaltummaan amma fakkeenya fi naannoo paaspoortiitti wantoota jiran namoota waanti ta'e dubbatanii elektiraala jedhanii maallaqa gurguddaa saamaa jiran jechuudha. Kanaafu seera kabachiisuu waan hin dandeenye fi kanas guutattee jirti jechuudha. Inni biraa teritoriyaal kontiroolii fakkeenya fi elektiraanii daangaa kabachiisuu jechuudha. Elektiraanii lafa Tigraay godina tokko ol dhuunfattee jirti. Kana hooggantoonni Tigraay yeroo garaagaraatti ifatti bahanii dubbatanii rakkoon kun furamuu qaba jedhanii waliigaltee piriitooriyaatii keessatti humni kamuuyyuu naannoo Tigraay keessaa bahuu qaba kan jedhu irratti elektiraan osoo hin bahin jira jechuudha. Suudaanis haga barbaade mataa kan taatee cabsitee haga barbaade lafa itaaramee qabattee taa'uu jirti jechuudha. Inni biraa kan biraa siivil waar. Siivil waarii yeroo ammaa kana keessatti yeroota gurguddaa naannoo Amaaraa keessatti hiitaa mirgoota namoota gurguddaa haga manneen barnootaa diroonii rukutuu barattoonni ajjeesu daa'imman ajjeesu kun itti fe'atti kan jiru jechuudha. Oromiyaa keessattis bifuma wal fakkaatuun manneen barnootaa cufamanii dildii riqichi uummata wal qunnamsiisu jechuudha. Osoo hin suphamin jiraa jechuudha. Sababa maaliti? Sababa wal waraansaa, sababa lolli na iddoo kana ta'aa jiruun barattoonni hedduun barumsa irra hin jiranii qonni qotamaa hin jiru dhiyeessiin xaa'oo zeeroo irra jira. Giddu gala biyyattiitti dhiyeessii rakkoo bobaa maalii hundisaa hanqina haqa qabu dhagahaati kan jedhu siivil waarii gaggeeffamaa jira jechuudha. Kun kan biraa immoo inni kiraateeriyaan guddaan tokko taaksi kolleeshinii yookaan galii sassaabuu dandeessi hin faayidatti yoo jenne galii biraadhiisi ikispoortii fi impoortii irraa warra ta'e ikispoortii ta'uu albuunni ji'a ja'a olii osoo ikispoortii ta'in ka turee fi inni biraa immoo galiin isheen ikispoortii gootu parsantii 33 akka gadi kufe dhagahaati kan turre. Inni biraa immoo fakkeenyaa fi Abiy Ahmed naannoo Tigraay irratti imaammata yookiin poolisii qabu yoo kana angafoonni OPDO mari'atanii turan. Egaanii isa kana keessatti maal jedhaa Abiy Ahmed wantoota isaanii Ayatollah Abdullah Dimaa Birruufaa jedhanii waan mari'atan keessaa inni tokko maal inni sodaa guddaa qabu Abiy Ahmed yeroo ammaa kanatti jechuudha. Teenshinii guddaa keessa galu maaliif Eertiraa Kaayiroo Asmaraa Maqadisho Tiraangibaari rileeshinshiipiin warra kana xiyyeeffannoo qiyyaasni isaa Finfinnee irratti waan ta'eef kanaaf jecha sodaa guddaa keessa akka galee fi maal jedhaa faannoo Eertiraa Tigraay yoo tumsa allaayansii uummatanii akka Iraaqittan isaan bittinneessa jedhee haga dhaadatu hunda ba'ee inni biraa immoo iyyuu paartii morkattoota biyya keessatti baay'isuudhaaf akka karoora qabanii fi kana keessaa naannoo Tigraay keessattis bifa walfakkaatuun warra morkattoota yookaan immoo mormitoota jedhaniin baay'isuu akka jedhan Oromiyaa keessattis bifa walfakkaatuun jechuudha. Inni sadaffaanii kaatireefu kaasitee miidiyaa jaam gochuun baajata guddaa bilisiginnaa ramaddee yeroo ammaa kana keessatti hojjetaa jirtu jechuudha. Miidiyaaleen amma fakkeenyaa fi bilisiginnaa hin deeggarre bilisiginnaan baasii hin gooneef hundi isaanii uguramaati kan jiru hojjettoonni isaanii argitee jirta. Ashama miidiyaa maal jedhamu dhiyeenya kana xalaa biroodkaastingiin itti barreesse jechuudha. Wantoota akkana kanatu jira jechuudha. Keessattuu amma naannoo Tigraay irratti maal jedheetiniin dhaadhata nama bilbilaan qunname aangoo irraa buusuu danda'u aangoo irra korsiisuu danda'u hojii itti kennan bilbilaan qofa raawwatu gochuu qabna. Tigraayin Gaambeellaa gadi Sidaamaa gaditti gad deebisuu qabna kan jedhu inni dhumaa maal jedhamu fakkeenyaaf raayyaa ittisa biyyaa keessatti diigumsa akka jiran fakkeenyaaf loltoota Tigraay yeroo lola Tigraay asitti hidhaarra turan akkuma amma hidhaarraa ba'anii kutaa waraanaa keessatti kolonel tokko akka ergaa jirtu loltoota immoo dhalootaan Amaaraa ta'an shakkii hamaa akka irraa dhabdu. Amma fakkeenyaaf leetanaa jeneraal Asaffaa Shokkeen hidhaadhaa bi'a akka hidhamu dhageenya jechuudha. Maal kan jedhamu irraa sababni faannoodhaan odeessa dabarsitee kennita kan jiruuf kanneen kanatu jira. Inni biraa namicha Tigraay keessatti ajajaa kutaa waraanaa 51 faanatti fakkaate kolonel Hasan Muhammad nama jedhamu aangoo biraa kennee fi gara naannoo Amaaraatti akka erge. Kun immoo maal agarsiisa? Loltoonni bilisummaa dhuunfee warra silaa yakka hojjetan diinatti harka kennatan seeraan gaafatamuu qabu aangoo dabalee fi kabaja dabalee fi gulantaa dabalee fi wantoota akkanaa kana gochaa jira. Jeneraalota Tigraay illee kiiloo 4tti waamee mariisisuudhaaf akka jiru Abiy kan dhagahaa jiru naannoo saniif dhageenye. Egaani asirratti akeeka lamaaf ta'uu danda'a yaanni jedhu jira. Inni tokkoffaani itti siqee keessoo warraa hubatee warraa balleessu. Inni lammaffaan immoo marfamee jira waan ta'eef jeneraalonni kun muuxannoo qaba waan ta'eef lola keessatti jeneraalota yeroo dheeraa muuxannoo isaaniitti waraana sirriitti beekama waan ta'eef itti fayyadamuuf jechi jedhus jira. Walumaa galatti impaayirattiin kuuftee akka hin kaanitti kuuftee jirti. Impaayirri kuuftee tuni Amaaraa irratti hin kuuftu, Tigraay irratti hin kuuftu, Sumaaliyaa irratti hin kuuftu yookaan immoo Gibsi irratti hin kuuftu, Galaanoo irratti hin kuuftu jechuudha. Kuufeetin isheen irratti Oromiyaa irratti jechuudha. Kana gochuudhaaf immoo uummanni Oromoo Oromiyaa baraaruudhaaf maal gochuu qaba wanti jedhu dubbatamuu qaba jechuudha. Yeroo sanarra geenyee jirra waan ta'eef kanaaf Oromiyaa baraaruudhaaf uummanni Oromoo biyya keessaa fi biyya alaatis tokkummaa isaa cimsate dhaaba isaa jaamiyaa abaaboo waraana isaa cimsachuu qaba. Kan biraa loltoonni bilisummaa dhalootaa jiran dhalattoonni Oromoo ta'an kan Shimallis Abdiisaa fa'a ibiddatti oofaa jiran akka qoraanitti bobeessaa jiran yeroo ammaa kana haala kana ilaalanii gara moonaa qabsoo bilisummaa Oromootti deebi'anii wantoota kana ofirraa qolachuun baay'ee barbaachisaadha. Maaliif Shimallis Abdiisaa faan yakkoota hedduun gaafatamuu danda'a murutti jechuudha. Tokko ilma namaa akka ibiddaatti lola isaan ilaallanitti oofanii ficcisiisu. Erga lola Tigraay asitti bara seenaa gurguddaa dhagahu jirra. Nama miseensi poolisii yookaan raayyaa ittisa biyyaa ta'ee maatii du'ee reefi boohichi qayyee hin galan jiru jechuudha. Kun immoo saba isaatiif yookaan uummata isaatiif falmatee miti. Lola isaan ilaallanne kolonel Abiy Ahmed jechuudhaaf tiksuudhaaf jedhee warroonni dhuman daangaa isaanii baay'ee jechuudha. Kanaaf uummanni Oromoo akkuma sila kaasuu yaadatti impaayirattiin kufaatii hamaa kufuu jirti waan ta'eef Oromiyaa baraaruun dirqamaa jechuudha. Waan hin paayirattiin bal'inaan kaasteetta waan hin paayirattiin waan addaa akka hin jirre ilaaluu dandeenya. Bilisummaan waan hin jirretti akka jiraa
akka jira fakkee sudhaan tataa fi gochaa jira. Kanammoo tokko dandokkoon lola labsuu gama biraatiin olola geggeessuu isa kana walitti qindeessee deemu irratti xiyyeeffata. Kanammoo akka ammaa argaa jirutti tokko warreen OPDO durii jedhaman of cinaa hiriirsee waan ta'u qabu istiraateejii yookiin tarsimoo ittiin lafoota jajjaboo aangoo isaanii ittiin morkachuu danda'u jedhamu ittiin diigan ittiin cabsan irratti hojjechuudha. Kana tokko Tigraayin adda baafatamuu jechaa jiru. Lammata immoo Oromiyaadha. Oromiyaa keessatti immoo waraana bilisummaa Oromoo diiguudha. Inni sadaffaan warra Amaaraati. Amaaraa keessaa immoo jarri waraana bilisummaa Oromoo Tigraay yoo dadhabanii Itoophiyummaan Amaaraa jedhu kun bakkatti cimaa yoo deemee Amaaraa Itoophiyaadhaan gowwomsanii akka isaanii jala galfatan socho'u isa kana irratti xiyyeeffatamuu jechaa jiru jechuudha. Kanaan wal qabatee amma waraana bilisummaa Oromoo ittiin gama waraana bilisummaa Oromoo ittiin bira dhaabbachuudhaaf deeman isa amma walitti dubbanne kana sanyii fa'a ookanachi keessa tursanii akka waraana bilisummaa Oromoo bira dhaabbatu gochuu meeshaalee adda addaatiin deeggaranii yookaan immoo qindeessanii galchanii waraana bilisummaa Oromoo dadhabeera bakka jiranitti jala galchuudhaani waliin duula geggeessu isa kanatti jiran. Kanaan alatti immoo duula waraana bilisummaa Oromootti baran keessatti immoo hawaasa cufa hirmaachisanii deemuudhaaf aga baadiyyaatti baadiyyaa bulchiisa keenya godhannaa baatii lamaaf sadiitti xumura jiranii. Kanaan wal qabatee yaala ogeessa yaala fayyaa kutaa yaala fayyaa lolaan wal qabatee akka hin rakkanne ogeessi hospitaalatti adda ba'ee kutaan addaa ta'e tokko akka dhimma kanaaf operation kanaaf qophaa'u nyaata bobbogaa dubartoonni magaalaarra akka qopheessan akka gargaaran bishaan jaakaanii adda addaa qorichoota garaagaraa akkasumas ganda hundarratti hawaasni buna shaayii fi nyaataan akka isaan gargaaran konkolaataa uummataa dabareedhaan irraa fuudhanii geejjiba geggeessu ambulaansii qopheessu bobaa barmeelaan guutanii kaa'u rakkoon tokko kan uumamni kuni caasaa garee garee bulchiinsa godinaa kaabinootaa fi kaabinoota godinaaf aanaa wal qabatee diriiree jiru jechuudha. Kun waan achi keessaa barumsa qabatamaa ittiin qaqqabe isa kana godhanii uummata hundumaa of cinaa hiriirsanii waraana bilisummaa Oromootti duulee balleessina waan jedhu qabatanii jiru jechuudha. Isa kana lafa qabsiisnaa waan jedhu kana uummanni keenya illee beeke rakkoolee kana akka qabsan bilisummaa Oromoo walumaa Oromiyaadha akka inni deemuuf guutummaa guutuutti baajata argate cufa kan walid baankiirraa IMF irraa argatuuf kan saamichaa walitti qabataa jiru kan hundumaayyuu isa kanarratti bobbaasee hojjetaa jira jechuudha. Akka inni uummatummaa fakkaatuuf hawaasa fakkaatuuf immoo hawaasa bifa kanaan ogummaa sadarkaa adda addaatiin ogeessa qaban illee of cinaa hiriirsuuf tattaaffii nu godhamu qabatamaatti kanaan bobba'uuf jira. Gama biraatiin olola mooraa bilisummaa Oromootti geggeessu akka waraanni bilisummaa Oromoo diigame humna deebi'ee saluu hin dandeenyetti isa kanarratti jabinaan hawaasa keessa waraanni bilisummaa Oromoo aangoodhaaf gandaan wal lole wal ajjeese wal diigee jira humna hin qabani tokko tokkoon bilbilachaa jiru galuudhaaf jedhamuuni isa kana namoota immoo waraanni bilisummaa Oromoo keessa jarri galchan kaadura ergatanii maallaqa immoo mijeessanii fi galchan isaan kana immoo aanaa irra kaa'anii uummata baadiyyaa irraa dhufu uummanni akkamii akka isaan qaban qabanii akka hidhan akka dararan akka ijaaran odeeffannoodhaaf isa kanarratti hojjechaa jiru kan qabatamaatti waan nuti bira geenyedha jechuudha. Dabalataan yeroo darbe irratti wanta jaalchaalaati. Jaalchaalaa Biraanuu Juulaa Ashannaafii Gondaree jedhee kaase caalaa yoo jedhu gara Amaariffaatti yoo hiikame Ashannaafii jedha ta'ee ani hin beeku caalaa Amaariffaatti jijjiirame Ashannaafii jedhama ta'ee hin beeku garuu isa kana yoo ta'e agan beekutti akkasumatti garuu warra Amaariffa sirnaan hubannoo qaban haa ilaalan Ashannaafii Gondaree. Soba bulchiinnaan isin kaasuu barbaadu. Caalaa Ashannaafii Gondaree waan jedhamu maqaa jaalchaalaa miti. Bara sana wayyaanee wajjin juuntaa wajjin dhala qabdaa akkasiin ajjeesni jedhee gadi ba'ee qaamni dubbate nama akkasiitti akkasii jedhame. Har'a immoo fuudhanii faanootti ergan. Namni kun goota isaanii meeqan isaanii ajjeesee ambulloo gidaamii aga amboo jalaatti goota maqaasaa injifannoo culuqaadhaan seenaadhaan galmeeffate maqaa balleessuudhaaf yeroo isaan tattaafatan agarraa jiru. Namni kun nama sababa inni miseensa waraana bilisummaa Oromoo ta'e qofaa haadhaaf abbaasaa halkan tokkotti ajjeesanii haadha isaa harkarraa muranii garaashii irra kaa'anidha jechuudha. Achirratti waan namni hubatuu qabu bilchiginaa walumaa galatti daadaa sirrii hin beektu waan itti dhiyaasuutti sobduu akka taatee qabatamaadhaan ibsu barbaade jechuudha. Dandoolleetti dhalate maaliidha namni kun anfullee magaalaa Muggee gandar duwwaa tokko yabaloo bakka jedhamutti kadhamate dhalatee guddate jechuudha. Jaalchaalaa maqaa Biraanuu Juulaa Ashannaafii Gondaree jedhes akkan ta'an siyaasa sobaa waan dhugaan taanen uummata jaanjessu waan kaleessa miidiyaa isaaniif qondaaltonni isaanii dubbatan arra faalleessanii yeroo dubbatan sa'abii barattoota isaanii arguu hin dandeenye dhabnee irra amma immoo fuudhanii achi geessanii jiru. Kanaaf wanni baay'een bilisummaan jiru olola hundumaatiin uummata burjaajessee qabsoo kanaa fashaleessee aangoo irra turuu barbaadaa jiru. Gama biraatiin gama Afrikaatti dhumna. Gaanfa Afrikaa waa wal qabatu waliigalteen amma waraanaan xiqqaan humna walii jabeessuudhaan walirratti birmachuu tokkummaa naannoo birmadummaa biyya Somaalii eeguu wal qabate nagaa naan gaanfa Afrikaa eennaa nu ilaallata jedhan Ijiptii yookaan Masriidhaa fi Somaaliyaa akkasumas ammoo Eertiraa wal qabatee gidduu kana odeeffamaa ture waliigaltee dhaga'ame kun Itoophiyaadhaan maali? Wanni isaan barreessan baay'eensaa afaan dippiloomaasiiti waanti jedhamu. Garuu waanti Alsiisii fiiksee achi geessee mallattoo sanaa waliigaltee sanaan gadi bu'e maaltu duuba jira? Jarri kun sadarkaa dhuunfaa dhuunfaatti pirezidaantonni kun Asan Sheek Maamud Eertiraatti Masriitti deddeebi'ee wal dubbisaa turan. Ministeeronni Ajaa'ila biyyoota sadanii kun yeroo adda addaatti wal argaa tikoonni isaanii Eertiraatti aga New Yorkittis wal arganii wal mari'atan. Har'a yeroo tokko namichi machaa'an kun Biraanuu Juulaa Araritti ni lolla salphisnee deebisnaa'edha. As deebi'ee immoo torban lama sadii booda immoo marfamneen jiru nama lolluus hin qabnu waan jedhamu dubbata. Marfamneen jiru jechuun maali jettee yoo ilaalte diina seenaa warra jedhan Masriidhaan jedhan kun Masriin Somaalii dhufuun Eertiraa bira ga'uun Sudaan kibbaatu tuquu fi dabalataan Sudaanuma amma Albiraanii wal qabatee jiru dudduuba akkamiin akka jirtuu fi heenittiin Maammadaan Dandagaloo himannaa inni Masriitti geggeessaa jiru kun waraanni Masrii dhoksaadhaan Sudaan keessa jiraachuu akka danda'u
nama agarsisa jo ale lafa chaaji ruje konje chu ethiopian amma jidan kun malke saka jirtu nama agarsisa gawa ta siratuan bachu barbadu masri ke samat jira jetani yorin tani ka samatan sanoto ntane ma tu jira alu matafi journalist gasis non san tin tatoni san malu batu ba ma tu jira jetani yoga fatan odesa kamija sudaniti akasma le somalia afnano se kamar famiju umina no sanat masri de debsa jo ko mali yoga jetani gawa tan sisi ra iban ummata ma te jira chu qorata jo umani baaye iban jira mukofa dande saati itano ganamo ma ala daddati miste ibas muratge gesa mukofa rati dandang kenya darbaja kajeru tude majer kana walqati al bishan sani ma yejerami bishan sani racha gogafi bikromina anno sana omishina anno sana jiru gogu ba kajeru isa kana ila ala jonami kana al ccd iban umata aka ira jiru fi alata addadati ban kana ko fesa kajeru qabata ma tije garu mo ama yero diplomatani to ko fi barun to ko dubatu kuni agar sisa male iba ge sun dandau amu wolonu sani aku ma yero darbe malasan dubate kada mara dubate tikada akasmo simo interview to ko dubate tre tikada persen tikada jiru akan ada tingkat nisan tujuh. Gambaran tingkat ekonomi stifa Afrika kan nimbul dua belas ayat dalam di kilometer tua habis berucut dengan alam maju. Ahli salu lagi di mudang dan bal ada cabang sa. Wanjurumu agar tak alam buka pertama dan mencari itu ilal tu masih kesatu wanita pertama tu. Yo Somalia ada Eritrea dan tak ada agar tani lala facu batan masih ini makan berucut agar kita kandai bunyi si agar sisa itu tak. Itu apa yang jono? Ia laga barat kita dua jujur eh Somalia ada Afi Eritrea yo jala ilal lapan ne lalu kuni afun dandau lalu kuni afun dandau toko yo itu apa? Jono ia laga barat kita jujur eh. Lama yo Somalia rafi Eritrea lalla fatan kanaran kanafe Eritrea Somalian ala am aggressive tan mira aritin kan wan kan fulut tar kan fachi sande Ethiopianis arabot ala kan lafisun diplomasi kan roti inden diote wani gama RCC fajru jabata usa agarra jura kun wana no samara kanes galgal mal kan gagabani qoran morfi media le tokotokora wan debabani kabramat garu wan wala somne namota tokotokora adababani jura odi sana no samara gani kanajechu majechu da jumata darbe Rayan tisa Somalia wani jira argu dande nyacho isan vila Somalia adu asab am jularati namo vila namo masarawi bu shundo ndo jerezi fifine ti malai sabu chita wandu asab ti de sunjaka akaw li galati Ethiopian gama kanan rako ke se jirti rako bo isan de chudando tu jira rako mo de chukan dando ke se timo ga sigmana ko grate wa ko pefate ra dano dano ko pefate makami shotati mishana no ke se de duti namo ta baye ganda ana rawi ti kabe ergek tu si se mori ke lola de lonjira ti anilo li tanga argu mo rayat semba ti tani de mo kana jechu wali gama kama sumata ko pesu tujua kana fa kuma oliti jali kija jere nani kenya ala kana rala le pesu kaba di gama parti ka ni langa ilago mata ke rawande nani kenya kana beku dendo kaba raya sen parti de ni wali gama tani gama kana buka falura kana ma raya oromia ke satis duu da balate amara ke satis duu aju da balate boys ala be tin wani raya alate kana ra mo ofe gachu kaba gawa na bismo mata da balam kaba kanjun amsa da bar fada gama bat ti chuwa yare balda sin kaboni wa mata kaste kesa kapito ko faratin dubachu barbada inis mani ni hariro kayo asmara fi makadisho ko falaru dandenya egani akumar mandu ayo arutate yero hariro isayas abiyi fi farmajo fatale wal ko sadan kana hariro to fatani wonte da garagara tiro hariro to fatani samboda maltu da itani do fedenne lola kaba qabenya tirilene to ko tuqa sham ballese lolto tan pirati ko mali bashani ol kan itira mani fi akasuma simo nubu na managa ko kullu ni to ko ni tibare chuwa kana fi amma si hariro isan to fatan kuni majira inni gudani to kuma somalia jabe to fi kan bira ke sarako ke safira ko ala to kamiyu cina da bachu akka hedani wanti mun suwe chuwa kuni mala garisa amma akana haja male tiye fanno ni sani gudda ma inni bulcha abai re ka dubinde jiru kana kolonel abiya amari sarati ye fatani chuwa kana fu akumare fi ta suni woli galten dura suni lola kaba dale kuno mal daru danda achira dabanne karra hanti mamur dinde wanti ebi kanafu akumatu kafte wanti kuni demakin sawal la lamu kabu wanti aka salwati bilkidina bilanu jula bani machani umanu marfa majani so bankana so tayi fakti la fajiru wan birati wan ta e proxy wali gudda ga gesu danda wanti ebi kanafu timu kun timna series la lamu kabu abi yamari ofifis bade bijas balle se demu wan ta ebi kana umman ke demake oromia se gura churati ya fachun dir kamata ukaban dir jaldandi aye ega gudo gala toni ega na gifato taf da wato takinya kan sima bufato tan kopi din bidin bata arata bijo le sura mera isni da batu da kopi kenya kan guyara din bata ongkolele sekusa di barkumala mabid demi afu imota da darati yare kenya sini komi jila angka tumla kopi kenya tinu ni kuantok toni gudo gala toma kopi kenya kara arata bijo le sura mera bu kara telegrami facebooki rambif twitteri merda chudan desu kara tv namu anu ta da dati ilato jitamu bakati kadibu abdi kanna sanalat sojitama jajica naga agatur banti isim ti amamira ora budadi bana jifanon umatoro